Rabbi sii haa dabalu waabaa kiyya. Najaashii kiyya Rabbi sii haa dabalu. Beekumsarraan beekumsa Rabbi sii haa dabalu. Fahmii irraa fahmii Rabbi sii haa dabalu. Muraada keessan Rabbi haa ga'u. Bismillaahi Irrahmaani Irrahiim. Dhugaa dubbachuu irratti na gargaari jettanii akkuma isin kadhattan san sanuma Rabbi nuu haa awwaatu. Rabbi nuu haa awwaatu. Rabbi nuu haa awwaatu. Rabbi nuu haa awwaatu. Aalima Rabbi isinirraan haa baasu. Rabbi aalima isinirraan haa baasu. Ilmii irraan ilmii Rabbi isinii haa dabalu. Allahu Akbar. Masha Allah. Kalima ajiiba. Kalimaa ajiibaati. Kalimaa ergaa guddoo qabdu. Kalimaa nama qalbii namaa sochooftu. Jannanni Rabbii akkanaan hin jiru. ምግብ በስራ jedhee Mallas gaaf kaan. Jannanni Rabbii illee dalagaan malee hin jiru, akkanaan hin seenan. Jannanni Rabbii hoteelaa miti. Hoteela illee qarshii malee hin seenanii bar. Jannanni Rabbii meeshaa alaati. Meeshaa alaati iyyuu miti, kontiroobaandiidha. Jannanni Rabbii qaaliidha. ألا وإن سلعة الله الغالية jedhe Nabi عليه الصلاة والسلام. هي الجنة. هي الجنة. الله أكبر. Akka jannata bitanna jennee Qur'aana Rabbii ka facaaru akkam facaaneef wal geenne. Koottaa jannata bitannaa jedhe munashinni kenna. Yaamicha munashida kennaa eenyu faa tawwaatamee jiran. Ijoollee dafaa kaa bismillaahi jedhaatini tama Najjaashiiti gabayaan amma. Mee yaamicha Najjaashiin nu waame. Najjaashii kana maqaa hin beektanii? Mee Najjaashiin assuumaadha, seenaa isaan beektanii mi jedhan. Ka maqaa Habashaa wal qabe nu hafaatan Najjaashii jedhaa deemnaan akkana ta'anii mee. Seenaa jaraa quban qabnu ammoo bar. Odoo maqaa Najjaashii gaafatanii hin beeku bar namoo. بارك الله فيكم. Eh? Injira raayyaan illee, ustaaz raayyaan illee injira. Kanaaf insha Allah mee namni yaamicha Najjaashiin munashinni keenna ustaaz Najjaashiin nu waame kana awwaanne, Allahu akbar, jannata carraaqqiin fitatanii 20,000 jedha obboleessi keenna tokko. Allahu akbar. Najaati obboleettii tee. Allahu akbar, Rabbi sitti haa kennu. Najaatiin qaba. Maqaa Najjaashiitiin nama 100 barbaadaa. Yaamicha Najjaashii nama awwaala. Yookaan Najjaashii asirraa buusaan jiru hadha. Daabboollee nyaatu. Akkuma qabatetti ta'a malee Najjaashiin hadha daabboollee nyaatu. Seenaa daabboollee isinitti mateera Najjaashiin dafa. Allahu akbar. Allahu akbar. Kunoo dhufte ijoolleen 20,000. Muhammad 2000. Maashaallah. 20,000. Najjaashii namni isin jaalataa hin jiru, maal balleessanii jedha. Allahu akbar. 1000. Allahu akbar. 5000 Leila barakaatan. 8000. 2000. 16,000. Barreessi. Nama 15n baatanittanii Najjaashii, imaamuun Najjaashii. Nama 15n baatan, 17, 18. Allahu akbar. Ayyee, homaan nyaatin jangaa suuta. 20. Homaan nyaatin jeni. Aboo baay'ee nama kijibaan kun seenaa isaa baara kan keessa. Namoota seenanii. Allahu akbar. Nama 27. Nama 100 barbaadna maqaa imaamuun Najjaashiitiin. Allahu akbar. 28, 29, 30. Nama 30 qofa jaalataa Najjaashii. Allahu akbar. 5000 shan, 32. $100. Allahu akbar. Doolaarri reef jettan dhufuu jalqabde malee ustaaz du'aa jabaadha. 34 shan. 36. Wal gargaara. 37, 38. 39, 40, 8000. Warri duraa irra deemina. 42. 43. Allahu akbar. Allahu akbar. 45. 50,000. Allahu akbar. 50, 53, 50 riyaala 1000. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. 500. Allahu akbar. 5000, 5500, nama 60. Wal jalaa barreessaa deemu. 61 makkiya. Barreessaa deemaa yammate. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. 5000، 65. 65 66 67. Allahu akbar. Hamza Haji. Allahu akbar Hamza Haji. Rabbi barakaa si haa godhu. Hamza si barbaadu jira seeni. Allahu akbar. 70 nama 30 tafe. Tabtaabbaa itti jabaadhaa ijoollee tabtaabbaa jedhan san. Adda kiyyarraa goraa malee. Na balleessuuf deemta. Dafa dafa. Nama 24 nu hafe maqaa Imaamu Najjaashiitiin. Imaama jedhee itti baasee bargaalicha. Allahu akbar Hamza Haji Rabbi barakaa si haa godhu. Rabbi imaana si haa kennu. Khatmii Rabbi si haa tolchu. Waan ati yaadde Rabbi si haa guutu. 20,000 nuu kennite Rabbi dabalee daddabalee si haa kennu. Oduu dabaltee silaa hin hawwina. Barakallah fiikum. Allahu akbar. Yaa mushirraa kanarraa barbaada. Gabbara intala teennaallee asuma keessatti fidi gabbara intala teennaallee madrasaa irraa haa oolu. Allahu akbar. Allahu akbar. 81. 20 maali? Diinaara? 20,000. Allahu akbar. Allahu akbar. 83 4 84. Sheenajjaashiin daabboo qabatee taa'aa rodonyaan. 85 daabboo qabatee taa'aa kunoo. Allahu akbar. 10,000. Allahu akbar. Anas maqaa ustaaz Anasitiin illee nama 100 barbaadama ganaa. Allahu akbar. Mataa eenyuti? Durriyyeen tiktookii adeemsa beekuun Arab beekaa kana barreessaa fedhaa isin jallisaa. Yaa maashaallah. Wallahi hedduu nama gammachiiftan Rabbi isin haa gammachiisu. Sheeyni keenyallee gammachuu teessan haa irraachiisaallee jedhanii ta'aa jirani. Rabbiin addunyaa kanatti jara keenya isin haa milkeessu. Inshallah du'aayii asiin sheekota keenya sheekaa Sheekh Muhammad Amin sheekota gurguddaa bakka xiyyeeffataman. Ila wanni gootan du'aa'ii boodarra godhannaa osoo waa wanna wal faana aanfanne ustaaz Anas. Injira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashiidaa keessan san takkaa irra buusaati isin gabaa irra oolchinee kaanee nama 200 gisee tokkoon du'aa'ii haa kadhataniif. Abshiru. Ija rahmataatiin yaa Rabbi nu laaliin maa ijaarrata. Maa ijaarrata. Tumaa galmaan gayaa. Yaa Rabbi yaa gaarii yaa mootii aalamaa. Meenaa gammachiise ummata muslimaatu tujjaarsiirra kaasi miskiinummaan. Nama waa qabuutu diinfiiti arjoomaan. Qabeenya isaatiin madrasaan jaarama. Qabeenya isaatiin diin isaa duroomaan. Tanaaf yaa Rabbi meetti kanni muslimaa. Bakka irraa baasan dachaa humaa humaan. Narraa hin yaachisin waa takkallee humaan. Yaa mootii aalamaa kenniif waan fedhanii numaa ijaarrata. Numaa galmaan gayaa. Numaa galmaan gayaa. Numaa ijaarrata. Sheekota keenya egaa wallahi wajjin jirtu. Hanga mana guddifadhaa jechuu barbaadne jira. Abu Sabaraddiin Ustaad Ibsaa galchaa isin ergaa jira Ustaad Ibsaa galchaa. Allahu akbar. Allahu akbar. Amiin raam amiin Rabbi isinii haa dabalu. Ustaaz Anas hin argitan ijoollee dargaggeessa ganaa daa'ima ganaa areedaa ganaa baasanii illee jiran. Isinitti ergaa jirani. Gara afur ijoollee. Ganaa dubartii 4 fuudhuu hedanii. Dubartii 4 fuudhuu hedanii. Addunyaa guutuu daa'awaan deemuu hedanii inshaa Allah. Maali 4 fuudhuun dhorka? Lakki inni dabalaa inni dabalaa hote laata hote laata. Lakka koottaa wannaa tana bar balleessaa jirtan nu jala. Yoo ayyoo inni dabalaa. Isin warri dubartii sodaattan balleessaa jirtan warri keenya sodaatan. Kanaaf inshallah mee namni Ustaaz Anasi maqaa Ustaaz Najjaashiitiin namni 100 namni 2 ajaa'ibatti waa wayii dubbatee bule. Maqaa Ustaaz Anasiitiin mee ila mee sanuu bar nurraa kaasi miskiinummaa jee bar. Mee sanaaf bismillah tokko hayaati jalqabe. Allahu akbar. Hayaati 2,000 jalqabe. Allahu akbar. $100 jetti Fooziyaan. Allahu akbar. Allahu akbar. 2 3 4 5. 6,000. 6,000. 50. 150 7 8 9 Allahu akbar 20,000 laa kauna roog. Ashee anasitu namma addaash. Ayyee 14 15 20,000 Allahu akbar 16 17 doolaara 118 18 219 Allahu akbar riyaala 500 Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar riyaala 500 16 17 laa 21 22 23 23 Allahu akbar 24 ittiin deebinaa warri duraa warri najaashiin barreessinaa keessan mazgabni akkasi jira eegaa galmee 32 Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar 34 34 34 35 36 Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Ganaa jirra Ustaz Anas si waliin saalfachiisinaa ijoollee gaa. Ustaz Anas du'aa'ii nu kadhatee bu'ee dhaba. Sanuu bariyaa Rabbi miskiinummaa nurraa kaasi jedhe miskiinummaa tanaaf kan isii itti jibbu otoo argitanii. Iddoon itti himatan otoo jiraate wallaahi awwala nasu himata miskiinummaa tan. Allahu akbar Allahu akbar. Nama 39 baane 40 40. Allahu akbar. 41 42 43 44 10,000 45 46 dafaa gaa jiran 46 47 48 48 48 49 50 51 52 53 54 Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar. Yeroo takka nuti godhadhaa hundi keessan sheeriyaa. Allahu akbar. 55 Mute godhaa, mute godhaa. 56 Mute godhadhaa, taapis godhaa. 56 56 maqaa ustaaz Anasiitiin 56 hambaaneerra. Allahu akbar. 57 58 58 ustaaz adda lakkoofsa isin harkaa badee een harkaa badee herreega abbaa duulaa gammadaa ta'e. Bar beekaat 50 jaa itti deddeebi'a nu asittuu fi isin hin galle dubbiin cadhaa. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ambar qaruma durriyyee tiktookiiti ani nan dhiisaa jedhe anatu beeka adaba tiktookii jarri nu kanaaf na barbaadan. Allahu akbar. 54 604 gad deebi'ata. Copy link godhaa, inshallah akkas isin ga'a. Allahu akbar. Ustaaz Raayyaan finnu haga ishee haga tashee anasii tana nama 100 guuttanitti Ustaaz Raayyaan finnu. Ustaaz Ibsaan ganaa jira. Ganaa maqaa Ustaaz Ibsaatiin nama 1000 barbaada yookaan Ustaaz Ibsaan akka asirra hidhamanii bulan. Ustaz Ibsaa, Sheikh Hamzaan, Sayiliin asirra jiranii. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Nama 60 baaneerra maqaa Ustaaz Anasiitiin. Ustaaz Anas bakka iyyadhaa isinii dide namni itti deebaati maal godhare? Isinii iyye diddanii. Allahu akbar. Dama. Aye barakallahu fiikum jazakumullahu khairan obboleeyyan kiyya qaqqaaliiwwan sagantaan keenya akka itti Maashaallah, maashaallah, galatoomaa. Rabbiin waa fidu. Jazakumullahu Aye khairan. 61 62 63 63 3,000 63 64 sirri bal'aa kaara babal'eessaa jiru dafa. Ayyee, inshallah, inshallah. Rabbi yaadaa muraada keessa Rabbi isinii haa ga'u. Allahu Tumaan akbar. ustaaz, 65, afaan 66. Amaariffaatillee keessa buusaa gama keessaatiin irra barreessaa jiran. بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. مدرسة البلاد.